Huji je'amtee shari'atti ka yaamamtu niyyaadhani je'e nabi aleyhi salaatu wassalaam. Akkanumatti wanni niyyaa malee lafaa ka'anii dalagan ibaadaa ta'uu hin dandeessu duuba. Niyyaa je'e nabi Muhammad sallallahu mileetu jiraaf. Kanarra dhaabbannee wayajibu an yubayyita saa'imu an-niyyata min al-leyl. Niyyaan tun eeysa bakki itti niyyatan? Dirqama nama soomanuuf halkanirraa boru nin soomana jechuu niyyaa bulfatuun, niyyatee buluun nama soomanarraa dirqamaa jedhaniin. Wa huwa ar-raajihu. Kana jechi jabaan, ilaalchi cimaan ulamaa'iin irra jirus isa kana duuba. Lihadiisi Hafsa ani nabiyyi sallallahu aleyhi wa sallam. Hadiisa Hafsaan warri nabii keenyaa nabirraa odeessite. Man lam yubayyiti siyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Nama soomana niyyateen bulin fajrii dura soomanni isaaf hin jiruu jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Niyyaan tun soomanaaf bu'ura jechuudha. Kanaaf manguddoon dur ammallee masgiidni akkasiinuma jira ka masgiidni tokko tokko irraa waggaa soomana furan yeroo magriiba irraa assalaamu alaikum jee imaamni soomana hidhaaf ummata tattaa'u kanaaf nawwaytu soomu gadin ana daa'in akkas yaad lannuu jarri kun ja'aniif malee hin beeku gara waggaraabi ja'aaf ja'anii ja'aniif duuba. Maali boo isin hangas hunda hanqina maaltu nu jira kolkolow. Halkan niyyatu qabnaa tana eega walii himne niyyatuma malee ja'aaf ja'an malee tartiiban qaban inuma ja'aaf ja'anii galgaluu nawaytu sawma gadin an adaa'in fardi shahri ramadaana lillaahi ta'aalaa. Ma'anaa isaa si himume sin ajaa'ibin ammoo hiikkan si hima. Ani boru soomanuu niyyadhe soomana fardiidha akkana jechuudha barbaada. Maaltu akkana fide? Namni halkan hin niyyatin soomanni isaaf hin jiru eega ta'e ummanni kun ummata niyyatulleemi bilaashi badala soomana dhaban haa jennuufi ja'ameeti ka ja'ame. Malee hagas hunda barbaachisaami. Waan san ol baasanii qara'uun barbaachisalleemi daliila tokko wajjillee walitti hin galtu duuba. Waan tokko wajjillee. Izan amma maal jenne jaran? Boru soomanu galgala niyyan. Hogga furre boru akka soomanu niyyatti. Yeroon isaa dheertuudha bismillaahi. Namni eega hogga dura timira afaan kaayatirraa ilaa subii lulluuqatutti jidduu tanatti soomana boru soomanu namni hin niyyanne yoo jiraate akkam jechuudha maanaan fayyaanuu silaa fayyaanuu numa jirti jechuu nama yaachisa kanoo kanaafi ufii fayyumaa'u jechuu nama yaachisaa beeka. Ati hoggaa hirribaa kaatee hiraamni qophaawee gamana deemtee fifiidu kana maal niyyaa keessaa qabda? Maal niyyaa keessaa qabda? Boru soomanuu niyyaa keessaa qabda jechuudha. Wanni fifiiduufu soomana boruu saniif hiraabbatuudhaa fiide jechuudha. Kanoo kanaaf tanuma niyyaa waan amma haarawatti nama rakkisullee akka isinitti hin fakkaanne jechuuf hin jebeeytanii akkas jedhaniin. وهذا قول الجمهور علماء هدون أكنا جان جمهور علماء أحمد إسحاق شافعي وهو أولى خروجا من الخلاف يا إجلا بودف سومنا خنكي قلقلا نية دباباخي Soomanni yoo soomana fardii ta'e niyyaan akka jenne kana niyyaan isaa dirqama. Soomana fardii akka amma harkaa qabnu kana galgala niyyatuun dirqama. Soomanni yoo sunnaa ta'e yoo soomana sunnaa ta'e eeguma bari'ellee niyyatuu dandeessa. Ganama eeguma hirriibaa kaatee ani har'a nin soomana jettee achumarraa niyyaatti fufuu dandeessa. Soomana kan keetti fufuu dandeessa yoo sunnaa ta'e jechuudha. وقال إمام مسلم باب جواز صوم النافلة بنية من النهار إمام مسلم رحمه الله صومنا سنة قيا نية نتهجي كتاب ساخيتي بابا فيدي قبل الزوال جي odoo aduun hin zawaalle dura jechuudha. Odoo aduun zuhurii hin geenye dura jechuudha. Ganama sa'aa dura yoo niyyate soomana sunnaa siif taha halkanirraa niyyatuun dirqamaami ka sunnaadha. وهذا قول الجمهور ومنهم أبو حنيفة والشافعي وأحمد. مال الرجان حديث عائشة دا نبي محمد صلى الله عليه وسلم عائشة رتي سيني منسا ganama tokko hal indakum shay'un faxara qabdanii jeen. Yoggaa kana qulnaa laa, lakkii faxara hin qabnuu jenneen. Nabiin sallallahu amma faxari lafa hin jiruu jechuma. Qaala nabi sallallahu alaihi wasallam, fa inni idan saa'imuun, eega akkas taateen soomanaa odhiis firraa je nabi sallallahu alaihi wasallam. Ammuma yogguma faxarri dhabame kana soomana niyyate jechuu nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanuma kanaami hadiisa kanarra dhaabbannee soomanni yoo soomana sunnaa ta'e eega bari'ellee yoo niyyatan humaan qabu jechuu ta'eetu. Walaakin wanni bakka kana jiru, hal yusaabu sawaaba yawmin kaamilin aw yusaabu min anniyya? Mindaan namtichi kun soomana kanarraa sawaaba inni argatu eega niyyaa tana soomana kana niyyate kana boodaayii argata moo sawaaba guyyaa guutuu argata? Egaa ganama eega bari'erraa ilaa faxaraa kana soomana niyyanne, hogguma faxarri dhabame takka guyyaan kun isniina ta'uu beeke yoo kamisa ta'uu beeke, toruma sa'a 2 sa'a 3 kana soomanuu niyyate, sawaaba guyyaa guutuu argata moo sawaaba eega niyyatee kana as argata, eega soomana niyyatee kana? Ifaadhaami akkinan jee. Arraajihu, irra caalaan isaa, sawaabni namtichi kun arkatu eeguma soomana niyyate kana as arkata jechuudha. Sa'a 4 niyyate, sa'a 4 as arkata jechuudha. San dura innillee numaan niyyanne walaa soomanallee wanni jedhamu hin jiru, sanii as sawaaba arkataa jedhan. Irra caalaan kana jedhaniini. Wanni raajih ju'uuf, irra caalaan wanni ju'uuf, jechi biroollee ni jira jechuudha. Eega namumaarraa Rabbiin arjaadha kan wakaraame. Eega inni soomana niyyate hanga san Rabbiin nama hin taane maal godhaa irraa muraami, guyyuma guutuu katabaaf warri jiru waan jiruufi, irra caalaan gama daliilatti, gama ragaa qabaatutti, eega niyyatirraayi lakkaawamaaf jechuudha. فإذا نوى عند الزوال، hoggaa aduun dura zawaaltu yoo niyyate، فأجره أجر نصف يوم، guyyaa walakka harkata. لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. Nabiitu akkana jedhe: hujiin takka hujii taatee argamtee namni sawaaba Rabbi irraa itti arkatu niyyaadhani, nabiin jee sallallahu alaihi wasallam. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Namtichi kurree soomana ka niyyate ganamaami, tanaafu yeruma niyyate sanirraa hujiin isaa argamti, sawaabnilleen argama jechuu duba. Kana ka duraa niyyaan jabduudha. Insha Allah galgaluu wagga magriiba irraa baane ilaa subii hiraaba subii ga'utti niyyaa boru soomanuudha qalbii teenya qabatu nu barbaachisaa jechuudha. Kalamaanii al-imsaaku anil mufaxxiraat, rogni lamaanii ka soomanni irra dhaabbatu waan soomana fururraa uf qabuudha. Min xuluuci fajri ilaa guruubi shams, fajriin bahurraa hamma aduun seentutti jechuudha. Guyyaa jechuun kanuma bara. Guyyaa jechuun dura fajriin bahurraa hamma aduun seentutti jechuudha. Waan soomana balleessurraa uf qabuu jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa: فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Nyaadha dhuga hanga maal janiini qajjiisa yoo haada haadni adii fi gurraachi hamma adda isinii bahuu je, li'annahu dukkanti halkaniiti fi ifni guyyaadhaa jechuudha, fajriin bahuu jechuudha. Fajrii beeki namni dur gaararratti ilaaleetuma fajriin baheef hin baanee ilaalla. Fajrii amma harka gallaalaadha amma nu dhufee beeki. Kana waa kanaami fajrii namni sa'aan namni harka gallaalu zamanuma kanaa fi si qabatte malee, dur zuhrii aduu laalan akka zawaalte, akka gamana jallatte. Kana waa kanaami asrii gaaddisni asriidhaa kun gaaddisa zawaalaa dachaa lama ta'uu manguddoon muka akkasi dhaabdee laaltee hoggaa gaaddisni namtichaa wajji wal qixa ta'e asriin awwalli ga'ee jedhan. Subii immoo gaarumarratti fajrii bahu haada qal'aa gaara jala deemu san laalanii fajriin bahee beekan. Khayxul abyadu min al-khayxil aswad jechuun fajriin dukkana halkaniitii fi ifa guyyaati. Sahaabaan tokko hoggaa ayaanni kun bu'e haada lama fudhate. Haada adii fi haada gurraacha. Funyoo adii, funyoo gurraattii fuudhee makaddaa isaa jala kaaye. Ni ciise. Wanni haadni lamaan kun adda bahuu dide. Kana wakaraami. Adii fi gurraacha adda beekuu dadhabe. Nabi bira dhufe sallallahu alaihi wasallam, yaa ergamaa Rabbii, haanni adda ba'uu dide kanoo kanaami akkamis silaa sa'a 12tti illee atii mana keessa ciisu haada lamaan akkamii adda beeyti? Sa'a 12tti illee beeytu bar eega subii salaatte illee. Oh, inna wisaadadaka la ariidun jee nabi. Oh, maasha Allah. Makaddaan ta'e boraatiin ta'e hedduu bal'oodha jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Innamaa huwa sawaadu leyli wa bayaadu nahaar. Maal taate baabaa kiyya? Dubbiin bar ka itti fedhame dukkana halkaniiti fi ifa guyyaati ka ja'ame malee funyoo uf jala diphii dhagayanii bakka buute yogga wallaalan dubbiin hamtuudha beek. Karuma kanaafi waan takka diphii dhageessee bakka isiin buute yogga wallaalte akka namticha kanaa taata. Hattaa yatabayyana lakumul khayr min alfajri, laal amma fajri irraa jedhe. Izan ka nyaannee dhuynu haga fajriin bahee hamma aduun seentutti jechuudha. Aayaanni kuni ahkaama hedduu of keessaa qaba. Sababaan dura aayaanni kun itti dhufuu danda'es sababaa ajaa'ibaati. Soomanni gaafa dura fardii godhame. Soomanumti kun gaafa dura dirqama godhame san namni tokko guyyaa soomanaan oola. Ni fura. Hamma rafinitti yoo hirribni itti dhufuu baatee rafuu baate, ilaa sa'aa 3, ilaa sa'aa 4, ilaa sa'aa 5, ilaa sa'aa 6llee halkan nyaatuu danda'a. Yoo immoo Rabbi isa kaasee rafe nyaatuu hin danda'u. Soomanatti lakkaawamee rafnaan jechuudha. Kana sahaaban hedduun rakkataa turan. Namni tokko ooyiruu dalagaa oolee ka ansaaraa soomanaan oolee galgala galee mee faxarri jira jennaan, haati manaa isiniifin qopheeysa malee ammaaf lafa hin jiru jettee faxara qopheeysuu kutte. Oduma taa'ee faxara eeguu rafe namtichi. Guyyaa soomalaan oolee, dalagaa oolee dadhabeetu rafe. Yoggaa nyaata fuutee fiigaa dhuftu namtichi rafu jira. Ah, yaa khasaaraa tantee jetteen duuba. Firra nyaatuu hin danda'u, ganaa jidduun rafnaan nyaatuu hin dandeessu. Akkasumas soomana guyyaa itti aanuu itti fufe. Guyyaan hoggaa xiqqoo achi deeme ni gaggabe namtichi sun. Na'uu beela guyyaa 2 walitti agabuu isaati. Ni kufe. Rakkoo kanaa argame. Rakkoon biroo ammas nyaata qofaami. Warra kee wajjin wal qunnamuu galgalallee yogga furte hanga yoo rafuu baatte, hanga hin rafinitti ni dandeessa akkuma nyaataati. Rafnaan ammoo achuma dhaabbata. Kunis dhiibbaa fide sahaaba irratti duuba. Kana Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa aayata kana buusee, uxilla lakum leylata siyaami rafasu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Halkan soomanaa halkan guyyaadha malee ka soomantan warra keessanitti hin dhiyaatinaa ka jenne guyya malee halkan isinirraa kaafne jedhu. Amma si galee, halaal isinii godhame, waan duraan jidduu yoo raftan badu san isinirraa kaafne, halkan guutuu warra keessanii wajji saa'aa feetanitti walit dhufuu dandeeysanii. Rabbiin bakka kana waa hedduu beekee akka isin ufumaa uf sobaa deemtan, ufillee hataa deemtan, wanni kun rakkoo isin irratti akka abbaa ufatu ni beekta, abbaan ufatu hamaa beeka. Abbaa ufataa akka deemtanillee waan isin argeef firraa isinirraa kaasee jeen. As booda yeroo aayaanni kun dhuferraa warra keessanii wajji walitti dhufuu dandeessan, ta dabartillee dhiifama isinii goone, ta ufataa turtan san. Achirratti wakuluu washrabuu, nyaadhaa dhugaa, hattaa yatabayyana lakumul khayxul abyadu min alkhayxil aswadi min alfajr, haga fajriin bahutti, halkanii guyyaan adda bahee fajriin bahutti nyaadhaa dhugaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa halkan guutuu nyaatus dhugus warra fittis haajamuu halaal godhe, guyyaa nu dhoorke jechuudha. Waanuma yeroo biroo nuu halaalii guyyaa nu dhoorkee bar Rabbiin, nyaanni halaalumaami, guyyaa soomanaa immoo nu dhoorke Rabbiin. Halaal irraa soomananii haraamitti furuu Rabbi nu haa lagu duuba. Tun jabduudhaa beek. Halaal dhiisaa oolte guyyaa kana guutuu. Hoggaa furtu immoo haraamitti, waan Rabbi dhoorketti furuu, waan Rabbiin jibbutti furuu irraa nu haa laguun kadhaa jabduudha duuba. Aayaanni kun kana uf keessa qabatee dhufee, wanni haarawni inni asit fide yoo jiraate, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fil masaajid. Galgalallee ta'ee soomana ta'eetuma galgalallee ta'ee. Isinii i'tikaafa masgiida jiru warra keessanitti hin dhiyaatinaa jedhe. I'tikaafa ni beeytanii mi? Niyyaa ibaadatiin masgiida keessa keessaa wa ashul awaakhir faa namni akkasitti taa'amire aljuluusu fil masjidi biniyyati al-ibaada. Ibaaduma niyyattee kan masgiida kanarraa gadi hin baane guyyaa 10 ashul awaakhir yoowaawuu guyyaa 5 irraa yoowaawuu guyyaa 3 hanga Rabbi sii laaffise ibaadaadhaaf masgida keessa taa'u manaa fi jiruu fi jireenya irraa muramtee waan nyaattu asumas sii fidanii masgida keessa taa'uu jechuudha. Si atii niyyaa saniin masgida keessa jiru warra keetiin dhufuu hin dandeessu. Gurra isin calaawtun isaanuma jiraattu guyyaa tokko ni fayyaddi. Nama xixiqqaa amma fuula kiyya duraa mul'atu kana har'a edanallee si fayyaduu baatu. Guyyaa tokko si fayyaddi. Fudhadhu bilaashitti kiisha kaadhu. Laaffiftee bira hin dabrin. Kun nun laalchisu warra laalchisu qaba hin jiin jechuuf hin. Keessummaan dhuftee ablee qaqqaratee jangaddi billawa. Keessummaan tokko dhufte waa qalaabii namni yoggaa ablee qaqqaran Re'eeytiin maal jette? Ah, jettee duba re'eeytiin korbeessumaa moo hojii nuti rimaya qabnaa jette jee. Re'eeytiin bara ajaa'iba qabdi. Ah, jettee duba ablee qarabdu tun re'ee rimayaan qalu haa uummanni keenya. Re'ee rimayaan qalan haa. Korbeessumaa moo hojii nuti rimaa qabnaa jette. Kanaafuu ijoolleen tuni dubbiin kun nun laalchisu akkan jenne guyyaa tokko isin laalchisuu ta'a. Kanuma kanaafi qaceeloo dhaggeeffadhaa duba. Dura qophaa'uu barbaachisa. Ayaanni kun waan dheeraa of keessaa qaba. Hanguma kanarraa jennee yeroo irratti fixuu hin barbaadu. Amma yeroo soomanaa walii gallee mire rogni soomanaa meeqa jenne? Rukniin soomanaa lama, ka duraa niyyaa, ta lamaanii waan soomana fursiisurraa uf qabuu jechuu. Eessarraa ilaa eessaa? Fajrirraa ilaa aduun seentutti jechuudha. Maashaa Allah. Kanuma fiqhu siyaam jechuun hoo. Fiqii soomanaa jechuun kana. Maal afaan Oromootiin yoo qaraan nama diddiisa? Nama qoqqifachiisaa hin afaan Oromootiin yoo qaraan. Maal nama diddiisa? Kanuma hunoo hanganuma. Ahkaama jechuun kanuma afaan Arabaatiin loqoduun dirqamaami beeku. Dirqamaami. Kitaabni kun afaan ati beektutti yoo barraawe sanumaa isaa barbaabaa. Kanuma kanaami. Shari'aan shari'aa diimaa, gurraachaa, adii, daalachaa hundaati. Kanama afaan Arabaa loqoduu qofaami. Boqonnaan lammaffaa naamusa haalaa fi amala man barnoota soomanaa. Manni kun manni barnootaa tokko hundi adaba barataan tokko qabatuu qabu san qabaami. Kanuma kanaami. Madrasatur siyaam kunilleen adaba namarraa feetu qabdi. Adaba barataa kan araba barataa kanarraa fedhamuutu jira. Nuti amma madrasaa soomanaa keessa jirra. Galmooyne alhamdulillah guyyaa shanaffa moo maali har'a? Shanaffaa madra barnoota irra jirra. Guyyaa 5 geenye duuba. Kana wa kanaami Rabbi warra nagaan xumuru nu haa taasisu. Madrasaan soomanaa tuni naamusa qabdi. Isiin madrasatu tarbiyati wa ta'liim. Man barnoota leenjiidhaa ka barnootaa jechuudha. Haala amala namaa leenjisa. Waan fokkatturraa nama qulqulleessa. Waan gaarii, waan bareedduu akka namni argatu nama taasisa. Kanaafuu barbaachisaadha ilma namaatiif naamusa san baratuu nu barbaachisa. Naamusa kana kan nu barsiise nabii keenya barsiisaa guddaa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam isaatu nu barsiise. فهو المربي والمعلم والقدوة والأسوة خط هدنو في خا جل ديمنو نبي خينيا محمد صلى الله عليه وسلم هنقوم نبي خين كي جالتو isatti hidhamtee jala deemta. Mee naamusni suni yoggaa laalle maal faadha gabaabsinee? Alkaffu anil lagwi, waan tapha jedhan maal jedhaniini ashoofuu jedhan, hanjamaa ashaa adda addaa, hanjamaa adda addaa irraa qulqullaa'uu. Mimmaa yatanaafaa ma'a soomi, waan soomana wajji wal faalleessu. Adabaa beekun adaba soomanaati. Waan soomana mataan hin balleeysine ta sawaaba irriftu janiin tun. Mataan hin badu soomanni, sawa hin soomanne je'ee Rabbiin sin adabu, soomanuu soomante tu. Laakiin soomanni kee sawaaba barbaachisaa akka hin arganne si dhoorka wanni kun. Ka duraa maali? Ka duraa ta'khiiru suhuur, adabni bakka kana jiru dhiifama. Ta'khiiru suhuur. Hiraaba achi aanfatuu gama subiidhaa. Sunnaa beek. Sunna bareedaadha. Hiraabni kun bar xiqqo malee Rabbiin faxarumarraa bakka sii buusee bar. Kanuma kanaami. Akka manguddootti hogga lukkuu dura iyyite sa'a 8n nyaattee raftee gara galtee subii hogga lafaa kaate ka garaa qullaadha. Kanuma kanaami. Sun hiraaba manguddoo ka lukkuu iyyitu eeganii halkanirraa sa'a 8n nyaatanii hirriba quufan rafanii utuu subiin hin geenye. Oh, sun lakkii sun hin ta'u baabaa kiyya. Numat inni hin ta'u jechuun ulfaataadha jechuma ta'iinsa ta'ee jiru duruu ta'ee hoo. Karuma kanaafi hiraabni ummata Rasuul kanuma yoggaa hiraaba lulluuqatte Allahu Akbar masgidaa jaan sani ta'u. Kana gaa faxaraa wajji waa xiqquma garaagarummaa qaba. Karuma kanaafi waa xiqquma garaagarummaa qaba. Hiraaba booda anfatulleen sunnaadhaa janiin hamman takka booda ansanii gad deemnee laalla. Kalamaanii waan fokkattuu, jecha fokkataa, hujiilee fofokkattuu, waan akka irraa fagaachuu jechuudha. Waan soomana wajji wal faalleessu. Sadaffaan azziyaadatu min a'maalil khayr, hujii khayriidhaa dabalatuu Ramadaana kana keessa. Afraffaan dafanii furuu, eega aduun seenten yaqiina ta'e furiinsa jarjarsuu. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa ajjalu lfixra, ummanni khayruma keessa jira ummanni kiyya. Laa yazaalu haadha ddiinu caaliyan, diin kiyya kun numa nassarama waan ummanni kiyya furiinsa isaanii hanga bombiin xiixxu saniin hin eegini. Yaa furiinsi manguddoo bombiin halkan zzz jechuu qabdi, furiinsa manguddooti kun kan kanaafi dukkantii halkanii lafa buutee jechuudha. Bar hiraamni manguddooti furiinsinis kan manguddoo kun ajaa'ibaa jira beek. Gaafa ijoolleen si atin arguu dhabuun malatu. Halkan bineensi hoggaa dukkanaa'e bombiin hundi bakka jirtu zzz jetti bar. Achiin eeyina dubbii furiinsaa akka maleedha tun. Ummanni kiyya waan dafee furuun kheyriin ummata kiyya keessaa hin deemtu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Afur. Shanaffaan asheeta timiraa yoo argate asheeta timiraatti furuu. Yoo asheeta timiraa dhabe hamma akka nuti amma furruu kanaaf furuu jechuudha. Maal janiini haarawa timira haarawa akka yeroo haadharraa murameetti akkasuma qopheessanii amata guutuu biyya arabaa numa jira. Arabni qaba bar kana bar akka nama hashara nuu erguuti bar inni kun kan amma nu bira dhufe kun. Kuni bar daafi'ul balaa jedhanii kanuma miskiina dhawan jechuudha bar. Haa ta'u ni ta'a maatii. Daafi'ul balaa'i bar baabaa. Daafi'ul balaa'i bar kan nuti amma timira jennuu kun katabina. Nama hundatti ni minaa isinii namni haaluma nyaatu waa qabu. Rabbi dawaa haa godhuuf. Garaa garaa jaldeessaa sii haa godhuun du'aayii haadha teenyaati. Gaafa manaa baane yaa ilma kiyya alagaa fira sii haa godhu. Garaa garaa jaldeessaa sii haa godhu. Du'aayii tanaan bobbaanee bar. Garaa jaldeessa jechuun bar jaldeessi uumama fedhe nyaatu garaa hin dhukkubu. Nuti akkasi baabaa kiyyaa ammoo timirri asheeta qaba asheeta bareedaa jiidhaa qaba timirri yoo argame saniif furan. Yoo dhaban ammoo keenyuma kana tamrii kana tamri jedhanii ka ammaas jiru kana. Yoo kun dhabame immoo bishaan rabbiitu. Maaliif timira furan? Hikmaa kana keessa deemaa oolullee hin dhaqqabnu. Namni kun guyyaa soomanaan agabuu oole kana akka waan sukkarri qaama isaa keessa jiru gabbu'uuti jedhu. Haa hir'inallee qabaatuu baatu haa haakimni sirratti argullee osoo hin ta'in hir'ina agarsiisa jedha. Dura waan mi'aawu yogga afaan kaayatu qaamni wanni hir'ate sun bareedaa dhufaa jedhan. Yoo sun dhabame bishaan rabbii jiratu. Jahaffaan nyaata ofitti guddisuu dhabuu yoggaa furan kana galgala adaba kunis. Nyaanni galgala yoggaa furan nyaf godhan kun booda shanan kiyyaan najjeese jedhan namtichi. Shanan kiyyaan najjeese. Shanan kana. Darasicha tokko wajji turre kalawaadha. Waan itti furru hin qabnu biddeenuma nuu fidan galgala ni beeytanii baadiyyaa. Hoggaa magriiba salaannu qoriin akkana tarroyti xaaharaa kanarra. Hoggaa as deebine biddeenuma kana eegalla. Nyaanne darasichi kiyya sun nyaf godhee yoggaa taraawiya dhaabbannu harka asirra kaatuu dadhabeetiin jee akka dhaabbadhe jee duuba. Leannu isaa barra harkuma akkana jechuu dadhabe harka hoggaa Allah akbar asirra kaanii mi dadhabeetiin akka dhaabbadhe jee hogga salaata irraa baane. Akka akkas naman goone shanan kun yoo fedhe nama ajjeesa. Kanaafi. Nyaata firraa xiqqeeysanii, keeysaa'u yeroo furiinsaa kana xiqqeeysuun gaari. Kunilleen akka sunnan lakkaawama. Nu agabsuu deeman leenjiinaatu. Torbaffaan, guyyaa keessa hirriba heddummeeysuu dhabuu jechuudha. Namni guyyaa irrafaatuma oole mi'aa soomana akkamiin beeka? Egaa mee maal agartee uma soomanni je'amuu jechuudha. Namni hoggaa soomanni dhufe biyya garitti halkanii fi guyyaa wal jirjiiran. Waan dur halkan keessa hojjetan guyya deebisan. Ta dur guyyaa san halkanit deebisan. Nyaata, dhugaatii, waan fedhe fedhu lallabuu, fedhu caffaruu halkanit deebifata. Hirriiba guyya deebisa. Halkan fiif tayaa bulee, takkarra deebi'ee bulee, subii ganama mootii rifeensaa barbaada akka dhaabbate. Mootii rifeensaa barbaada. Odoo mootii rifeensaa barbaadu sa'aan 3 fi 4 geessi laafee hoggasan. Akka waan darbanii lafaan dhawanitti hirriiba kuta furiinsa Abbaa Mahaammad azaananii ka'i jedhaniin. Quban qabutu. Kun soomanaami. Kuni soomanaami, kuni tooftaa jirjiirratuudha. Kanaaf guyyaa hirriiba guyyaa hirriibumatti hidhuun karaamaa waan soomanni taasifameef dhoorka. Takka takka waan kana osoon dheeressinetti, takka takka waan amma lakkooyne kana xiqqoo keessa deddeebinee ilaalla. Ka duraa hiraaba booda aansuu jenne. عن أنس عن زيد بن ثابت قال: تسحرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم قام إلى الصلاة. نبي wajji hiraabbanne ja زيد بن ثابت. أنس بن مالك زيد بن ثابت irraa odeesse. Yalla maan kunuu sahaabuma Nabii صلى الله عليه وسلم. Nabi wajji hiraabbanneet, Nabiin yoggaa hiraaba irraa baane garuma salaata subii ol ka'ee je. Yoggaa kana قلت: كم كان بين الأذان والسحور؟ Aboo Zeyd, azaana fi hiraaba san jidduun hangam takka banaanii? Hiraaba fi azaana jidduun, azaana salaata subii azaanii fi hiraaba jidduun banaan hangam takka? قال: قدر 50 آية. Hanguma aayaata 50 qara'an takka jeen. Sa'aan hin jirtu, rubuu takka, daqiiqaa 10 hin jenne. Kanuma kalaami, hanguma aayaata 50 qara'an. Sahaabaan aayaata kanaaf miizaana waa hundaa beekan, ajaa'iba qaban. Aayaata 50 hamma qara'an takka maal jechu? Sagalee hizaabarra harkisanii, akka nama haada harkisuu sagalee hizaabarra harkisan osoo hin ta'in, sagalee hizaabarra ari'an osoo hin ta'in, jiddugala ti haga namni tokko aayaata 50 qaru. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا, hanga namni suuraa tana qara'utti hammanumaa jidduu jira jedhe. Rabbumaan nu baasaa, daqiiqaa 10 irraa ilaa 15 jechuudha. Hamma fedhe yoo dheerate aayaanni sun daqiiqaa 10 irraa ilaa 15. Amma ree namni ni beeka, daqiiqaa 10 azaanaf daqiiqaan 10 yoo hafe, maasha Allah, ati ni dandeessa afaan kakkaa'uu duuba. Kanaaf namni yoggaa harama jiru daqiiqaa 5 yoggaa azaanaa hafe akka horii haadarraa hiikanitti bishaan Zamzam kana ori'ee, yoggaa inni dhugee fixee ol deeme, الله أكبر jee mu'azzin. Haa ta'u, namni bakka kana eeggachuu hin dandeenye, kanaami sheeyni walit diriirsaa jee booda akkan jenne. Kanaami yoo eeggachuu dandeeyse, waan kana beeytee azaanaaf ilaa daqiiqaan 10 15 hafutti, maasha Allah, iraabni kan kee iraabbachuu dandeessa, achi goolabuu dandeessa. Booda dubbiin si harka akka wal hin seenne baabaa kee. Ammoo wanni deemnuuf hiraabni booda aanuu jechuma. Haa 7 fi 8 fi 9tti hiraaba nyaattee si duraa xiqqoo gama hiraataa achi deemaa jechuudha. Hiraata moo hiraaba? Hiraata moo hiraaba adda baasuudha hangasuma jechuudha. أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. Hiraabbadhaa, hiraaba keessa barakaa jira jee Nabi صلى الله عليه وسلم. Hiraabni sunnaa jabaa beer. Hiraabni sunnaa barbaachisaadha beer. Barakaa keessa jira jee. Maali barakaan as keessa jirtu? Barakaan as keessa jirtu hedduudha. Tokko sunnaa Nabi Muhammad qunnamuudha صلى الله عليه وسلم. Ajaja nabii kana fuutee waan nabiin ji'utti dalaguun barakaa uf dandeesse tokko. Kun talamaanii barakaan hiraaba keessa jirtu guyyaa daftee beela'uu dhabdee hujii teetiin dhaabbachuu danda'uu, ibaadaadhaan dhaabbachuu danda'uu, tunis barakaa hiraaba keessa jirtu jechuudha. Hiraabbadhaa, hiraaba keessa barakaa jiraa jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Hiraabni kanaaf barbaachisaadha. An Abi Qays mawla Amr ibn Aas an Amr ibn al-Aas anna Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam qaal fadlu faslu maa bayna siyaaminaa wa siyaami ahli al-kitaab aklatu suhuur. Garaagarummaan soomana keenya fi soomana warra nu dura dabree ahlul kitaab hiraaba nyaatuudha. Isaan hiraaban qaban, nuti ni hiraabbannaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Barakaan wanna keessa jirtu kanatu. Hadiisa birootis nabi sallallahu alaihi wasallam as-suhuuru akluhu baraka. Hiraaba hiraabbatuun barakaadha. Barakaa hogga jedhan barakaan hiikkaa qabdi jira keenya. Barakaan hiikuu barbaachifti hin jee. Hiikkaan barbaachifti. Barakaa maali dhiroo yoo abbaan ufi dhiphise malee barakaa diin ta duniyaa ta jiruu ta jireenya kana hoggaa ta duniyaa ta aakhiraa ta diin ta diinagdee. Hiraabuma nyaannee barakaa dilaa kan argannaa yaa ergamaa rabbi ee nyaadhaa hiraabni barakaa keessa jira. Falaa tadacuuhu hiraaban lakkisinaa. Walow an yajra'a ahadukum jur'atan min maa'in odoo bishaanillee liqimsite hiraaban dhiisin. فإن الله ربي في ملائكنسا يصلون على المتسحرين رحمة خدت ربي في ملائكة اللي ربي اللي رحمة بوسا ملائكة اللي رحمة خدتيف ورا هرابتيف يا Isinummaa bara akka hiraaba hin dhiifne isinin beeka odoo isin hidhanii hin dhiiftanii bara isin. Kanuma kanaafi hin hiraabbattu jennee odoo isin hiineewu ati hin dhiiftu. Laakiin garee takkaa jira ta hiraabni itti ulfaatu. Jennaan hiraabni si ulfaatu. Kanuma kanaafi ijaan arguu hin dandeessu. Yeroo san aananillee ta'u, bishaanillee ta'u, waa dhugi yaa abbaa, hiraaba hin dhiisin hadaraa. Waan ati itti bulte sanirra hiraaba kanaatu irra barakaa qaba, kanaatu shari'aa wajji wal fudhata, keessuun tama lubbuu teetiti. Walii gallee namni hiraaba didu ni jira malee ati hin didduun je si hidhanuu hin diddu ati. Kanuma kanaaf ati hin diddu. Bisha yoo hattaa sirrallee gad fuudhuu baate. Bishaanillee liqimsitu abadan hiraaba hin dhiisinaa jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Boo waan akkana nabiin bareechee dubbate kana baraka wama asitti arge nabi sallallahu alaihi wasallam hiraaba timira waa shurbaa waa xiqqarasa tokko aanan timira kanuma kanaame yoo waan guddallee nyaata sodaate. Waan ajaa'ibaa immoo hiraabni lakkuma nyaf gootuni daftee beeloyta duuba. Amalli hiraabni amala akkasii qaba duuba. Waan khafiifa xiqqoo takka yoo nyaatte ajaa'ibaa jabaadha guyyaa kana. Laakiin yoo akka gaarii goote hoggaa toora sa'a lamaa tana duruu beeloytan. Maaliif akka ta'e illee hin beekne. Anuma qofaa jeefi namni illee laalullee hin beekne. Akkasitti illee zamana kana waa turre gaafa ijoollummaa malee wanni nyaaf godhanuu hin jirtu. Ammoo dur waan akkasii akkan arge dafanii beelawan. Haa ta'u waan rabbi sii kenne nyaadhu soomanii baabaa kiyya dhorkaan hin jiru duba. Gama bariisaadhaa kana istighfaaran irraanfatiin. Bariisaa kana Wabil ashaari hum yastaghfiruun hin jenne bariisaa toora hiraabaa kan namni ni ghaflaa tahe akumatti aboo maa dafanii nuun azaanni je'ee ka qucaacamus ni jira hadaraa hin qucaacamini istighfaaran dagatii yeroo kanaaya. Abdallah ibn Umar sahaabaan kun halkan salaataa buleet hoggaa bariisan as dhiyaate salaata dhaabee istighfaara deebi'a jedha. Silaa salaanni jabaadhaami salaata dhaabee istighfaara deebi'a jedha. Wabil ashaari Yaa Rabbi na araarami Astaghfirullaha alladhii laa ilaaha illaa huwa alhayya alqayyuuma wa atuubu ilayhi. Rabbi ighfir lii wa tub alayya innaka anta attawwaabu rahiim. Kanumaa bari istighfaara jechuun. Hin dagatin yeroo san xiqqoo namni ni ghaflaa taya hadaraan dagatin. Adabni lamaanii ka soomanaa tokko hiraaba jenne hiraabarra walii galle. Adabni lamaanii Ka soomana keessa nurraa barbaachisu naamusni soomana alkaffu anil lagwi waan tapha jedhan hanjamaa waan jedhan waan soomana wajji wal faalleessu irraa fagaatuu jenne wa haadhaa adabun aziimu kuni guddaadha waan jabaadha waan laaffisanii ilaalaniimi namoonni aqlii qabu hundi waan kana yaadda'uu barbaachisa. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala akki jee kullu amal ibni aadama lahu illa siyaam. Dalagaan ilma Aadam tun hundi tasaati. Hasanaan takka 10n galfamti. Soomana malee jee. Soomanni immoo kiyya, anaa galata galchaa jee. Malaayikallee itti hin wakkalu. Mindaa soomanaa gabrichillee beekuu hin danda'u. Walaa malaayikallee beekuu hin dandeessu. Anaatu waan galchu beekaa jee. Isan soomanni waan jabaadha. Waan namni gabrichi Rabbi biratti eeggatu dura. Soomanni gaachana. Gaachana soomanni. Ibiddarraa gaachana. Badirraa gaachana si taa'u. Waan maal janiini waan taamoo gaachana waan janiin. Ni beektanii gaachana ni beektanii? Haa eeboo dura manguddoo ofirraa qabdu. Maal janii maqaa isaa? Wantaas ni jedhan, gaachanas ni jedhanii. Soomanni gaachana. Gaachanni sun maal namarraa dhoorka wantaan sun? Waan sitti darbatamu. Waan sitti darbatamuuni waan si dhawuu deemuun firraa dhoorkite. Soomanni kunis akkas ibidda Rabbiitiin firraa dhoorkite, ibidda sirraa dhoorka. Haala fokkatarraa si dhoorka, dahoo sii taya, waan hamturraa dahoo namaa taha jee duuba. Hoggaa guyyaan soomana keessanii gaye falaa yarfuus, waan faayidaa hin qabne hin haasawinaa. Walaa yaskhab, jirjiirama fiduu qaba namni, hin gooyin, hin lallabin, hin iyyiin, kanumatti yaa'ii maal jedhaniini, maashaa Allah, waan ma beektanii waan asin jiru kana. Akkanumatti yaa'iin godhin, akkanumatti achi waan dhoowwisi yaa'ii gootee olii gad jirjiiri amala kan kee. Yoo namni si lolee si arrabsellee an soomanan qaba jiin. Akkana jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Soomanni ulfina, an ulfinaan na wajji jira. Yeroon si wajjiin taphadhu yoo deebisaa sii kennullee hin qabu jin, hamtuu hamtuun hin deebisiin, deebisaa namaaf kennuuf hin cinqamin, kabajaa sirra jira, adaba kana qaceellotti eegi jechuudha. Kuni waan soomana namaa adaba soomana namarraa hir'isu, yoo inni bade soomani namaa hir'atu. Akka reefu imaa namni masgidaa ustaazni gorse nuu hime. Man lam yada'a qawla zuuri wal amala bihi falaysa lillaahi haajatun fi an yada'a xa'aamahu wa sharaabahu. Namni dubbii sobaan dhiisin, dubbii dharaa. Dubbii dharaa jechuun kun bar waan faayidaa hin qabne jechuudha bar. Waan dhugaan ta'in takka. Hujii dhugaan ta'in, jecha dhugaan ta'in, waan faayidaa hin qabne namni dhiisuu dide. Waan sanitti hojjetu ammas soomana dhiisuu isaa san Rabbiin dhimma irraa hin qabu. Soomana dhiisuu isaa san Rabbiin dantaa irraa hin qabu jedhu. Duuba akkami dhiiroo, haa nyaatu jechuun? Lakki, haa tolfatu jechuudha. Eega Rabbiin dantaa irraa hin qabne maaliin godhaa dhuuf cinqa je'ee nyaata moo? A'aa, hadiisni akkasii mi kadeemu. Uf sirreessii, soomanni nyaata dhiisuu dhugaatii dhiisuu qofa osoo hin ta'in haalaa amala namaa wajji wal qabata. Jirjiirama bu'uura, jirjiirama ruuhii namarra dhuftu wajji wal qaba. Jirjiirama haalaa fi amala uf keessaa qaba soomanni. Nama nagayaa ta'i, nama tasgabbaawaa ta'i, nama kabajaa, nama ulfaataa ta'i. Waan ulfaataadha ba'attee deemuu jirtaa jechuu ta'e duuba. Kuni yoon haalli sun baay'ate sawaaba soomanaa hir'isa. Waan soomana mataan balleessu fi waan soomana hir'isuu jira. Wanni soomana mataan balleessu maali? Qadaa si ta'u. Nyaata, dhugaatii, guyyaa warra keetii wajji walitti dhufuu jechuudha. Kuni adabbii biroo qabdaa'uu soomana qofaa mitiiyu. Kanuma kanaami. Soomanni illee bade kanuma kanaami. Adabbii biroo qabdaa'u deebitee ammas. Namni guyyaa warra isaa dhufe soomana keessa. Maal jedhaniin kana? Waan soomana mataan balleessu jechuudha. Kalamaanii hoo waan sawaaba soomanaa balleessu. Mataan hin balleessu, sawaaba irraa balleessa. Hin soomanne jee Rabbi sin adabu, ammoo sawaaba mindaan soomana san irratti arkattu siitu taphaa fi hanjamaa kanaan balleesse jechuudha. Dharaa fi waan agarte sobaa fi kijibaa fi nama walitti diruu fi cubbuu fi maal jedhaniini wakabaa kanaani daaraa goote jechuudha duuba. Kana wakaraa bakka isin beektan amma irra dhufeessa. Baraan garee buduu akka itti himuu wallaaleessa. Namni amma ni sesseeqoo gara wakabaa jeessan. Wakabaa kan dhaabbatu qaba soomana keessa. Wakabaa dhaabbatu qaba soomana kana wakaraa fi maal soomanarraa maraka fixee haancoo alanfatanii alanfatanii mi'aan irraa dhumte. Akkas nama jalaa godha. Akkas akka hin taane. Akkas jedhaniin. Kuni qaceellotti bakka namni tokko eeguu qabu, hojii bareedduu irratti xiyyeeffatuu qaba akka sawaabni soomanaa hin banne. Adabni sadaffaadhaa, naamusni soomanaa ka sadaffaadhaa hojii kheyrii heddummeessuu jenne. Hojii kheyrii ramadaana keessa hojii kheyriidhaa heddummeessuu jechuudha. Maasha Allah, Ramadaanni kun hujii hedduu of keessaa qabatu akkuma kalee jenne. Ibaadaan amma yeroo gariidhaa bar, ibaadaan amma Ramadaana keessa goonu tun haarawa wayi amma miika irraa baqisnee finne. Ibaadaan haarawa Ramadaanaaf ja'amee amma miika irraa baqasanii darzaana keessaa baasan ni jirtii siin jee? Hin jirtu. Ibaadaan tanuma duri. Laakiin soomanaa jira har'a duuba. Yeroo biroo amma soomanni hin jiru. Ibaadaa biroo hunda ni goona. Soomana sunnaa yoo ta'e malee soomanni fardii kun hin jiru. Har'a ammoo soomana fardii kana jalatti ibaadaa dur goonu hunda bifa haarawaan sooman caayaa soomanaa kana jalatti goona. Ibaadaa san jabeessinee tattaaffii godhuu. Tareefu sheetichi masgidaa nu gorsaa ture. Abbaan Rabbi Qur'aana qaruu isaa laaffises, ka tasbiiha godhuu isaa laaffises. Nama kana keessaa kamtu gama Rabbi irra jaalatamaa? Rabbiin nama kam irra jaalata? Wa ayyul a'maali ahabbu ila Allah. Hujii tana keessaa hujii tamtu gama Rabbi irra, hujiin kheyrii hedduumii jiran. Hujiilee kheyrii tana keessaa, toltuu tana keessaa tamtu gama Rabbi irra jaalatama? Faqaala Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam, Nabiin akkana jee: ahabbu nnaasi ilallaahi anfa'uhum linnaas. Gizee garii bar dubbiin ajaa'iba bar. Irra jaalatamaan namaa Rabbi biratti nama bu'aa namaa buusu. Nama gargaaru, ka nama fayyadu jechuudha. Amma yeroo garii sila amma odoon hadiisa kana himiin aboo irra caalan namaa eenyu siin jee, deebisaa hedduun akka jiru beekta. Mana kana keessa irra caalan namaa nama fardii soomana Rabbii jabeesse, irra caalan namaa nama hajjii godhe, irra caalan namaa nama jihaada godhe, waa hedduu jaamaa beek. Mana kana keessa ammoo dubbiin bakka nuti hin beekneen dhufte tu. Irra caalan namaa nama bu'aa tola namatti oolu, nama fayyadu. Maal jechuudha maanaan kanaa? Hujiin amma reefu lakkoynu kun, Quraana yoo qaraate mataa keetiif qaraate, tasbiiha yoo goote mataa keetiif goote, salaata yoo salaate mataa keetiif yoo, wanni kun gama keeyyaa sawaabni isaa akkanuma hogganaame. Eenyu laalchisa wanni kun? Abbaa godhe kana laalchisa. Rabbiin hujii sirraa gama namaa achi deemtu irra fedhatu. Akkanuma hogganaame, waan gama namaa achi deemu, isiin sawaabuma taatee sirraa gama namaa achi deemu. Tuun bar matuma kee fayyadu jirta jechuu bar. Kanuma kanaaf Rabbiin nama fayyadu fedha. Lukkuun ta'inii jaan, lukkuu ni beeytanii, andaaqoo. Andaaqoo moo lukkuu? Andaaqoo sun manyaa yoo kiyya. Andaaqoon beeytanii? Andaaqoon amala siidhaa yoggaa dachii tana keessa waa barbaaddatu, waa haatu, garam haati andaaqoon? Andaaqoo akkanachi haatu takka agartee na kijibsiisi barbaadii ganda keessa. Andaaqoon akkana haati jechuun yoo waa bayanillee gama ofii asa. Ee miskiina andaaqoo, ee lukkuu miskiina, wallah. Nama kana keessaa kanuma akka andaaqoo jira amalli isaatu. Waa hunda gama ofii haadhatu. Haxa dogoggorellee akkana achi hin juutu. Akkas taanaan ati gabrichaa hedduu Rabbiin jaalatuu miti duuba. Rabbiin nama gabroota isaa kanatti tola ooluu fedhatu. Akkana hogganaafi obboleessoo akka lukkuun ta'in yeroo takka takka, obboleessoo maal ta'a guyyuu akkanuma jechuun, lukkuun kolkoloo akkanasuma jedhu. Kanuma kanaafi namticha tokko nyaata bareedaa haati laffaatee dhiyeesse, taabiciyyoota. Nyaata bareedaa haati mana isaa dhiyeessiteef duuba. Hogguma nyaata fuula dura kaanii inni harkaan akkana jee, namtichi tokko alaa "Yaa warra Rabbii" jee bar. Mucaa yaametuma fuudhii kenniif jeen duuba. Fuudhee nyaata san kenneef duuba. Dhufanii mucaan "Yaa abbaa, haati tiyya akkasin laffaatee nyaata bareedaan sii tolche jettee akkasin laffaatee, ati nyaata kana uf duraa fuutee namticha amma waa kadhate kun waan nyaate fi waan dhiiseewu namticha adda hin beeyne, nyaanni kun bareedaa walaa fokkataa'uu kan beeyne kana waa kanaami, namticha kana nyaata kana kenniteehi" je'ee bar mucaan abbaa komatee bar. "Yaa abbaa, yaa ilma kiyya, yoo namtichi kun waan nyaate kana gaarii fi hamaa fi toltuu adda beekuu baate, Rabbiin hin beekuu" jeen. Kana waa kanaami gizee garii akkana achi facaase. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Kennaan waa akkana arjooman, tola ooluun dirqama ati abbaa qabeenyaa ta'uun dirqama miitu. Akkana hogganaami dirqama asuma cinnaa laakii ta'uudhaafi. Akkana hogganaami dirqama horiin sirraa hafuudhaami. Waanuma jirtu, waanuma si harka jiru. Timira gugguduunfinee dhufnu kana firii hamma tokko irra caalaan namaa eenyu jenne? Way nuti jenneemi nabii jee sallallahu alaihi irra caalaan namaa eenyu jee? Nama fayyadu. Wa ahabbul a'maali ila Allah. Haya hujirraa ta gama Rabbii jaalatamtu yoo. Rabbiin hujii tan fedha yaa ergamaa Rabbii. Sahaabaan hojjatu fedhan qaayidaa. Waan gama Rabbii isaan dhiyeessu dorgommiin isaanii karaa kanatu. Hujii tana keessaa tamtu Rabbiin nama dhiheesse. Qaala suruurun tudkhiluhu alaa qalbi muslim. Gammachuu qalbii nama muslima irratti naquudha. Gammachiisuudha nama. Akkam jechuudha. Maal nama rifachiisuu ni beektaa? Yoo rifachiisuu beekte gammachiisuu wallaaltuuf hin jeebar. Kanuma kanaafi namni nama rifachiisuu beeku nama gammachiisuu yoo laala. Waa bi'ayyi hujii bareedduun ta'uu, haasawa bareedaan ta'uu, kennaa bareedduun ta'uu, qalbii namaa gammachiiftee namni kun takkitti fuulli akkana walii hidhame kun hiikkatee seeqee gammade namni kun. Nama imimmaan qabu tokko irraa hayxe, nama beelti fuula isaa hiite tokko irraa hiite, nama yaadni hizaaba irra isa injifate tokko haasoytee fi gorsitee waan adda addaatti fiddee akka gammadu goote, karuma fedheenuu haa ta'u gammachuu qalbii nama muslima irratti naquudha. Irra caalaan hojiidha. Yoo ammoo san qofaami filmaata filannoo jiraas. Filannoo jira tana qofaami. Yoo takshifu anhu kurba rakkoo takka irraa furte. Rakkoo namtichi keessa jiru rakkoon bifa bifaa beeki baabaa. Baay'inaan hogga rakkoo jenne nama waa dhabee rakkate qofaan nu mul'ata akkasiimi. Namni kun rakkoo hedduu jira. Rakkoo sammuu, rakkoo yaadaa, rakkoo amrii gara oofu wallaalee yoo waa isa dhibe irraa hiite namticha kana. Filmaata qaba siin jeemi. Ow taqdii anhu deynan mogoota yoo ida deyni isa akka malee isa goote irraa kafalte. Amma si galee laala irra caalaa hujiiti bar namticha mogoonni akka malee isa godhee qabame. Kiraa manaa haa jennu. Mee wanni hamtuun isa waan sun waan hama wanni sun. Kan waa kalaame Rabbi mana kiraa isin hin taasisin. Aamin jette moo lamiin jette? Rabbiin dachiin Rabbii bal'oo baabaa. Kan waa kalaame mucaa dargaggeessa babbareedaa kana takkittuma dura intala namaa fuutee galte Rabbi mana kiraa sirraa hin godhin. Katibe kanaa sii matana. Waan kana maaliif har'a sheeytichi kana eebbisee tana guyyuma tokko agarta Rabbi sillee agarsiisin. Nama tokko kaa manarraa gabbayi jedhanii waan kafalu dhabe. Kanuma kanaami meeshaa ta'e ala guuradhu jedhanii namni kiraadhaa akkasuma baabaa kiyya. Nama san Rabbi irra si fide kiraa san irraa. Yoo baatii takkaa lama goote faa Allah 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 anuu silaa waa siin kennu Rabbi dhiisiisan. Yoo tatanallee hoota baatii tanallee ta baatii lamallee hoodhu hin gaafatin namticha kana baatii lama yoo jette Rabbii mi anuu siin kennu Rabbii guddaa maal gaafattan? Mogoota irraa kafalti nama tokkorra afdalul a'maal nama mogoonni akka malee godhe. Way rakkataa waa hedduudha nama kana keessa. Rabbii warra rakkataa furu nu haa taasisu duuba. Hedduu bar rakkataan. Agartee mi dubbiin filannoo qabdiimi? Ow taxrudu anhu juu'an yoo beela irraa oofte. Ni beelawe namni kun. Ni nyaachifte. Beela irraa baafte quubsite. Filannoo qaba agartee irra jaalatamaa namaati Rabbi biratti. Wala an amshiya ma'a akhi fi haajatin. Akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Obboleessa kiyya tokko wajjin dhimma isaa tokko isaa furuudhaaf dhimma isaa tokko jecha obboleessa kiyya tokko wajji deemutu irra naa caala masgiida kiyya ka Madiinaa kana keessa baatii takka itikaafa taa'u irra jedhe. Laa yeroo garii laa. Yeroo garii akka itti dogoggoru namni duuba. Yeroo garii khabiiraa fi sheeyniis ni dogoggoraa beeka. Hujii inni akkasi goggoysee asii masgiida keessa taa'u sanirra yeroo aboo amma haajaan qabaa Rabbi jiinarraa deemi jedhanii namtichi inni ofirraa oofu san namticha san wajji yoo deeme irra caalaaf masgiida Madiinaa jedhe nabi baatii takka ha gad hin baane ibaadaaf masgiida Madiinaa keessa taa'urra. Namticha rakkataa tokko wajji deemee rakkoo isaa san baasuu irraa naa caala jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rakkataan kun bifa hedduudha. Yeroo takka hoggaa Rabbi rakkataa akkanaa si mude rakkoo baasitu. Wanni ittiin heddummaatin maal jedhaniin mikinaatan guddisin, afaanilleen waan tolu akkasuma jaan isinii ni galan mooye. Kana kanaa mikinaatan guddisin duuba. Sababaan barbaadine akkana qabaa, xiqqoo busydhaa, xiqqoo maar hedduun namaa busy mi ni sobatu. Anaas waan san namticha san gargaaruu waan hin feeneef mikinaat sababaatti uummate malee irra hedduun namaa busy miti. Nuti bara alama busy keessa hin jirru. Boqannaan gaaf tokko ni boqanna jettee eessa yaana jetti boqannummaan tunu. Boqannaan boqatuu feete jedhi bara. Kata midhaan sii bara. Boqannaan boqatuu feete biyya tam deemnee boqanna jettee biyya barbaadanii barbaadanii Afrikaa sanillee lallaalanii Itoophiyaa jaan jedha. Tun bar biyya boqannaa nutti boqatte Afrikaanii bar. Maaltu busydha? Eessatu irraa busydha mamaa kiyya? Namni hin beeyne yoo akkas haasawe malee eessa busydha? Nama sa'aa dura ga sa'aa 6 ganama ori'ee sa'aa booda qiqilee ilaa asitti. Garuma garaabe. Ilaa asiin lafa keessa dabartee yoo faxaadhaan buqqaasan malee buqqaasan. Asriin kaane, magriibni kaane, ishaayin achii kaas. Hojii busydha kun. Maa wal soofna jedhan busy dheessa jirti sheek. Nama san gargaaruun feene yoo jenne malee nuti busy wanni nu Afrikaa kana ni ummil'anneewu. Katabadhu anaa siif ababa. Sababaa itti namaan dinnu godhachuun bareedaadha. Masgida keessa itikaafa taa'urra. Hadiisni kun ajaa'iba bareedaa, boodan si gaafadha. Waman kaffa gadabahu, nama dallansuu isaa namarraa qabate, ni dallane, namuma inni irraa kafaluu danda'u isa dallansiisa. Silaa kan dandeenye bara tuu maan gootu bara haxaawwatteetu hoostaa bara. Kan nama hin dhaannetti hin aaran hin jenne Oromoon. Nama hin dhaannetti hin aaran jedhanii bara. Namni ati hin dandeenye haxaawwatteetuma ustaa'utu. Suni sawaabas hin jedhamu, dadhabdee uste. Kana walaa waan sawaaballee harkattu hin jiru, laakiin lachuu wajji hirkatte dhawamtesi sabrii Rabbi si haa kennu. Akkanuma akkanaafi akkasii barbaabaa keenya. Ammoo nama ati irraa kafaluu dandeessu si miidhe, akka malee si godhe. Kaati dandeessu, dandeettii irraa qabdu. Aara san liqimsite Rabbi jecha. Namni akkas godhe, satarallahu cawratahu, Rabbiin guyyaa qaanyiin namaa dirree baatu qaanyii isaa Rabbi isa sattara jedhe. Maa zaada Allahu cabdan bicafwin illaa cizzaa. Rabbiin gabricha sababaa inni dhiifama namaa godhuutiin daraja ida'aaf malee xiqqeenyan ida'uuf jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yeroo garii tuffitti fudhatee namni kun, aboo namni boru si se'ata, yoo ofirraa dhoorkuu baate, likkii itti himuu baate, namni kun boru asirra si fincaana je'ee nama hadheessa, namni beeku. Sodaata siin jaan, boru jaartii usi jalaan fuudhin boru janii nu gafilan. Akkasii miti. Namni gizee hunda waa kafalatuu fi guwaa jaynaami bar. Jaynaami bar. Dhiifama godhuun amala kee yoo ta'e Rabbi si sattara. Waman kadhama ghayzan, namni dallansuu isaa liqimse, aara liqimse, silaa fedhee kafalachuu ka danda'u, mala Allahu qalbahu rajaa, Rabbi kajeellaa qalbii isaa guuta, rahmata Rabbii kajeeluu guyyaa qiyaamaadha. Waman mashaa ma'a akhiihi fi haajatin, namni obboleessaa tokko wajji deeme dhimma isaatiif, dhimmi kun hedduu beeka. Dhimma obboleessa kee tokko dhimma tokko akka isaa baaftuuf obboleessa kee wajjiin deemte, asbata Allahu qadamahu yawma tazulu aqdaam, guyyaa hirphi namaa sosso'u san Rabbi hirpha isaa siraax irratti gad dhaaba jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nama gargaaruun akkami bareeddii, akkami sawaabni isillee guddaa hadiisni kun nu barsiise. Tola ooluu jechuudha. Hojii tola ooltummaa jedhan kana amma yeroo garii namni ta waldaya gargaarsaa yoo inni ji'oomu maal jedhanii, yoo inni ji'oo, yoo waan gartee mootummaa akkas nama fakkaata yeroo garii. Nuti bar bu'uura amantii teenyaati, tola ooltummaan bar bu'uura amantii teenyaati bar. Nama tola oolu tokko hunda wajji tola ooluu dandeenya bar. Li'annahu waan keenya dalagu jira namtichi. Akkana waggaraabi namtichi bar guuza nuu bahe bar. Nuti tola ooluun nuuf diini, ibaadaadha. Ibaadaa hundarra jabduu ta jaalala Rabbii itti arkattu. Hujiin tola ooluu jedhan, hujiin waa gargaaruu jedhan, hujiin kuni hujii NGOti fi yoo waldaya gargaarsaati fi yoo hujii mootummaa afaan yeroo garii jechuuf hin jeebar. Namni gariin gizee garii akka gariitti waa yaada akkasitti. Kuni nuti nuuf diini. Namni waan kana dalagu yoo argame wama keenya dalageewu guuza kan kee akkamiin laaffiftaati? Wajji dalayda guuza kan kee. Masii galee hadiisni kun akkana qaba baabaa kiyya. Adabni gaa akkana dheerachaa dhufee hadiisni kheyrii heddummeessuu jechuun maanaan isaa akkana. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajwada naas, irra arjaa namaa ture. Keessaa'u Ramadaana keessa qilleensa bubbee hizaabarra bubbifturra gama kheyrii jarjara jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kheyriin takkalleen akka nu jalaan baane tattaaffii godhuu barbaachisa. Keessaa'u Ramadaana kana keessa hojii kheyrii ta hojjannurra nama soomanaa fursiisuu jechuudha. Namni nama soomanaa fursiise sawaaba akka inni Rabbi irraa argatuuti argata jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam, odoo sawaabni namtichaan ir'annetti jechuudha. Furiinsa timira furru kana ta'ee, furiinsi immoo beekamaa nyaachisanii beelarraa baasanii ta'ee, bifuma fedheenuu Ramadaana kana keessatti hujiin dalaynu hujiin fursiisuudha. Hujii Ramadaana keessaa irraa jabduuti. Insha Allahu ta'ala har'aaf asirratti ishif jennee barnootatti aanuun walitti deebinaa. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.